Kana sanyii Muktaar Kadiir falfalaa hongawa haadha abbaa isa biraa irraa dhalate irraa honge ummanni Oromoodhaa akka kanaan hin deegamne. Halloo Oromoo uffatee keessa waraabeessa fakkaatee akka qeerroon ijaan hin laalle gurraan hin dhaggeeffanne. Obboleeyyiin kiyya qaqaalee warreen biyya keessa jirtan warreen biyya alaa jirtan guutuun ilmaan bareentoo Boorana tokkoon keessan. Sanyii Muktaar Kadiir Muktaar Kadiir kan ummata Oromoo akkasitti guyyaa tokko dibbi meeqa dhume galatoonfate wayyaane. Wallaahi alcaziim wallaahi billaahi wa rabbul ka'aba. Abiyyi Ahmad hattuu faradduu wallaahi billaahi akka ta'e hin dhaggeeffanne. Ummanni Oromoo akka ta'e hin dhaggeeffanne. Waa takka isin godhatu hin jiru. Har'a qeerroota dhiiga harkasii dhiiga dibattee 4 kiiloo nayite qeerroo Oromooti. 4 kiiloo naqe qeerroo Oromooti. Wallaahi billaahi qorii itti nyaate wallaale qorii itti nyaate udaanu jira irra qorii itti nyaate. Har'a hojaan hin geessine achi dhiiga Oromooti geesse. Duraanuu Adaamaa ta'anii Adaama cabaqu jiranii. Ofiijoon duraanuu maal beeyta harreen wayyaaneedha taganamuu faamtu. Leebaa wullaaj hattu. Qushaashaan hawqo. Way bada jiru way bada jiru qeerroo way bada jiru way bada jiru. Way oppidiyoo eenyuutu bilisummaa raaga oppidiyoo. Oppidiyoo oppidiyoo garaa dibbee. Ta garaa dibbee nyaatteetu hin quufne. Wallaahi billaahi nyaatteetu hin quufne. Oppidiyoo garaa dibbeedha nyaatteetu hin quufne. Beela jirta wallaahi alcaziim. Wallaahi billaahi abaarsi rabbii isin irra taabu. Warreen ilmaan Oromoo dhaagatu jiru abaarsi rabbii isin irra taabu. Warreen uummata Oromoo galaasuuf jiru abaarsi rabbii isin irra taabu. Wallaahi rabbiin isin haa abaaru. Wallaahi billaahi kuni gurbaan sanyii Muktaar Kadiiri. Ani guyyaa inni qabatee irraan gammanne wallaahi billaahi. Ani guyyaa san irraa hin bu'e irraan gammanne wallaahi billaahi. Wallaahi wa rabbul ka'aba irraan gammanne ani. Way qeerroo tiyya. Galanni keessan asin ni deebi'e qeerroo tiyya. Way badaanati way qooma tiyya. Way Oromoo tiyya. Inshaallah biiznillaahi kariim. Hin dhiisinaa. Hin tattaa'inaa. Hin tattaa'inaa. Wallaahi billaahi nan ajaa'ibinaa wallaahi billaahi. Nan ajaa'ibinaa wallaahi billaahi. Oromoo tiyya isiniin jaaladha wallaahi ani Oromoodha. An lafee Oromooti. Isinis lafee tiyya. Ani ija teessanii ijji teessanis tiyya. Wallaahi billaahi. Arrabni kunillee ka Oromooti. Arrabni keessanis kiyya. Yaa Oromoo tiyya wallaahi billaahi fittin taa'inaa. Fittin taa'inaa. Wayyaanee shaqaaltanii lafaan dhooytan tana. Hanga qaltanii lubbuu keessaa baaftanii fittin taa'inaa. Fittin taa'inaa wallaahi. Gadaan gadaa fit ta'anii miti. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Warreen deengate isin biraa dhabame san yaadadhaa. Warreen waggaa 4 keessatti isin biraa dhume yaadadhaa obboleeyyan kiyya. Manni irraan du'in gandii namni irraan du'in hin jiru. Wallaahi billaahi. Lafatti bilaashitti hin dhiisinaa. Wallaahi isin hin tuffatin. Ganaa isinitti hin deebi'in. Jabaadhaa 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 wallaahi. Ol ka'a ol ka'a ol ka'a. Ol ka'a fitti rafinaa. Qeerroo tiyya wallaahi isin biraan jira. Wallaahi billaahi asiinii isin bira jira asiin. Asiinii isin bira jira. Wallaahi billaahi. Gubanne gubanne. Abaddan ol ka'a. Ol ka'a harka keessan ol qabaa ol ka'a. Biiznillaahi kariim. Galma geessan. Akka gaariitti galma ge'uu ta'isan galma geessan galma geessan. Sochii ta'isan itti fufaa. Baadiyyaa kaabaa kibbaa. Oromoon duniyaa kan jirtan guutuun. Tokko haadha abbaadhaa guutuun keessan. Dhiiraaf dhalaan tokko rafinaa. Tokko rafinaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.